Ilmaan fudhadheetiin sirraa deema. Eenyu yaaman duuba yoo na yaamu baatan eenyu yaaman? Abadan. Mucaa hin Si yaamanii? Naa yaamanii. Dur jirtii dhalaa Ni yaaman. yaamanii. Sababa meeshaan tuni seetu afaan dura Laa ani namni biraa kan itti fayyadamu jiru. Meeshaan isin meeshaa deddeemtuu isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya jaallatamoo rabbiin gaa alhamdulillah isin nu gahee galanni rabbi haa ga'u. Isinillee gaa bakka jirtanitti salaamtaan teenya isin biraa geessu jecha. Alhamdulillah rabbiin jabaadha waan ta'eef gaa alhamdulillah akkuma gartee adeemsa keenyaa fi yaada keenyaas irratti ana bal'oodha isiniif himaa turretti. Mana kiyyaatti yoo jirillee gaa alhamdulillah adeemsi deemaa jiru sanilleen hedduu anaas yaachisaatuma ture. Haa ta'u garuu bal'oolleen akkanaa miti gama keessaatti wal fayyisuu dandeessa yaada jedhuun dhaamsa nuu godhee ture. Illee ammaan tanaati xiqqoo dura ijoollee isaatii wajjin gabbee ala jira. Ijoollee gartee qilleensa fudhachiisee ol deemuudhaaf ta'a inshaallah. Tanaaf tanaatti gaa yaada kiyya dabarfachuudhaaf yoo rabbiin haa laaffisee asumaaniin gartee yaada kiyyaa fi haadha mana kiyyaatillee waliin isiniif ibsa jeetiin kaameraa kiyya gartee akka namni tokko nagarratti dhoyfadhee isiniif gartee isinillee quban qabdu anumaa kophaa kiyya mana keessa taa'ee isinillee ganaa yaamee yaada isiidhaa waliin barra inshaallah. Garuu ati gaa akkaataan nama mudannes hin jiru. Wanni nama duubaa namni haasa'u hedduu qilleensa namaa kana dibbee namaa tan oofti. Namni ilmi namaa qaceelaas ta'e jallaas ta'e namni khayrii ammaan tana waliif yaaduus ni takkata waan ta'eef akkuma agartee kiyyoonis deemee mijiyyootaan bira dhaqee viidiyoo kana jee maree na haasawanii ammallee isteepiin isaan itti deemaa jiran kun na yaachiseetumaan firraa gartee yaada kanarraa nuti naa fi haati mana kiyyaa waliif haa galluu yaada ja'uun gartee yoo rabbiin gartee rahmata itti naqe malee ilmi namaatiis gaa waa nama jijjiiruu hin danda'u. Haa ta'u garuu naa isiin irra walii gallee yoo wal qabanne irra gaariidha. Yaada ja'uun isiniif as dhiyaanne amma immoo xiqqishoo booda waan gartee adeemaa jiru kana anaa fi isii yoo gartee kaameraa kana osoo isitti hin himne gaafii tiyya isii gaafadhee akka naa isii walii gallee jirru gammachuudhaan akkaan isin dhageessisu jeetiin yaada jedhu kaameraa isii duubatti dhokeessee isiniif dhiyeessuudhaaf deema inshaallah. Asumaan isinillee du'aayii godhaa gaa wanni rabbiin namaaf laaffisu takka illee nuu rabbiin numa laaffisa wanni rabbiin quba qabne takka illee nuu hin dalagamtu. Inshaallah ilmi namaa beekadhu shayxaannis kafalu nama godha ilma namaati. Wanni nama duubaa haasa'u hedduu takka gartee qilleensa keessa qilleensa kana gubbaarra deemti. Anis garuu ilma namaati. Ilmi namaa beekadhu hin dogoggoru jechuunis waanuma hin fakkaanne ilmi namaa hundi ni dogoggora. Haa ta'u garuu akkasumaanuu waan hin gartee abbichi dhimmichi abbaan dhimmaa san keessa hin jirre quba hin qabne irra hin jirre takka gaafa nama duuba haasawanii hedduu takka namatti ulfaatti. Haa ta'u isinleen dhalaadha jette jettee namaatilleen itti naqamuufaan mala jettee namaatiin deemuufaan mala. Yaada jedhuun yoo gartee jettee namaatis taate dhugaas taate kijiba taate walumaan barra yaada jedhuuniin akkanumatti jechi namaa akkana si godhee fi waa gartee dhugumaan waan san qabatamaa yoo narratti agartu taate mee as naa himii yaada jedhuuniin isii gaafachuudhaaf ta'a. Waa jechi namaa gaa dhalaanis wal jijjiiraa dhalaanis waliif waa himaa namni waa tolchu hin jiru. Yoo gammachuu namaa arkan karaa itti gartee nama kana addaan diigan namni itti barbaadee fala godhee mismaara mana keessaan namaa kaa'uu danda'a. Ani akkuma isinuu quba qabdanii bakka takka teenyee hin jirru. Nama fayyaa hin qabnes olii gadis deemne nama kanaafis wallaanuudhaaf fi dawaa godhuudhaaf yaa'ana. Garuu gaa rabbumaan nu arga. Rabbuma kan nama argu nama hundaa'u namni gizeenii fi saahiba dhalaati heddummaatee namninis jette jettee namaa himu kana kanaa wal qabatee isilleen illee sammuun siidhaa shaakalamuufaa danda'a. Haa ta'u garuu gaa waan silaa isin jettus akkaataa adeemsa gartee isii keessa jiru walumaan kan dhageenyu ta'a kanuma waliin agarru ta'a. Isin hanqasuutu hanga kanatti gartee rabbi takallee isin yaadaafisu jaatu haa nuuf godhaa. Haasawa keenya wal duraa duubaan akkuma gartee bal'oolleen suutumatti waliif galaa je'ee nuuf dhaamee jiru sanitti, anis yaada kana akka kiyyatti kaameeraa dhokeessee osoo tokko dhageenyatti isiillee gartee akka yaada kiyyaatitti irraa yaada baasaa yaada jedhuun viidiyoo isinii kaa'e. Inshaallah hanga dhuma viidiyoo teenyaatitti nu faana bu'aan dhaamsa kiyya. Meegaa amma waan isin jettu waliin kan laallu ta'anii yaama inshaallah. Aala Salmaan. Aala Salmaan. Aala Salmaan. Mee kottu ko. Yaa Rabbi gaa Rabbi haa laaffisu, Rabbi khayru nu haa dhageessisu, yaa du'aa godha inshaallah. Biiznillahi ta'ala. Maali gaa, maaliif na yaamte? Ha? Mee koo gattee kaa? Gattaa'ee naa miti, gattaa'ee ol biraa qabnaa miti, maali waraqaan siin jee qopheessite? Way adii maal isaa guyyuma guyyaa irra jijjiirama oolta? Asiin taa'i asiin. Hin taa'u bakkaan fadhanii. Asiin taa'i kaa asiin taa'i. Fadhanii ta'a. Borriyyaan qaba. Sabo asiin taa'i kaa kottu way. Mee koo asiin taa'i asiin jee bakka tanaan jiraan taa'i asiin. Bakka silaa gartee ani si ija fuula kiyya dur taa'i. An fuula kee dura dalagaa qaba, bakkaan fadhanii ta'a. Bakkaan fadhanii ta'a mana kana keessa. Meeshaa caccabsin qaaman taate. Meeshaa tiyyaa Haa miti teessuma. cabdu, mee amma waraqaan siin jee jaayiza goote. Laa ilaaha illallah. Ammallee waraqaa bira jirta sadi maal? Waraqa haa maaliif taa'u jirta, nangaan inni iddaan baafadhu akkeef yaani. Maal isa jira jirta? Fiifin caljee balloon kuteemi wanni olii gallus takka hin jirtu tamaa. Akkam miidhaa? Balloo kabajaa isaatii fi ijeellee isaatii fi isaa jecha calje. Ani bara amma wanni si yaame bane aara buufattee Anaara qabbanoo hin itti abadan hin buufadhu. nagaya taateettiifin gartee gammachuudhaafin si yaame maleen maali waraqummaan itti haasoftu billaa aleek. Waraqaa natti haasoftu. Eega nagayumaan hin bullee gammachuudhaan. Nagiyaa naafeeti nagiyaa qabna. Nagiyaan bullee nagiyaa kamiin bullee? Nagiyaa kamiin bullee? Kabajaa nama mana kana jiruuti jechaan caljeeni. Tamaam gaa eega akkasii tanii Ammaan kana narraa an takka an jiru matanaa hojii. Ani waraqaa samii si kannaa waraqaa si kannuu waraqaa si garsiisu isin jirtu dhiifamaa wajjin. Waaniin silaa gartee si gaafadhu qofa naa deebisi malee haasawaa hin taane kan narraa dhiisa kaman Maal taane. na gaafatte? Haa na gaafadhu mee? Na gaafadhu. Haa na gaafadhu. Ani barka gammachuudhaafin si yaame bara ammaan. Haa gammachuu maal harkaanaa qabda? Gammachuu maal qabda? Akkami nagaya qabda ayii gartee Nageenyi kan jirre ni beektaami. Balloon akka jeen dhageenye. Balloon akka jee balloon dadhabee dubbii keenya balloo qaanii isaatiif hin calje. Laakiin jeellee fi isaa dheedu rakkatee dhufe alatti na himachuufis calje. Ammoo eegoo olii galaa jee galuu keenya naas kaadha. Amma bara ani waliin niifin si yaameef laale amma isiniinis gabbee waan jiruufin naa fi atuu gartee keessaa walii galaa waan nuun jee jiruuf. Abballummaan sanuu nu jajee kutee nu yuuka deebi'uu natti hin fakkaatu. Maaliif? Laala akkamitti Maaliif dhugaa? yaani cal jetteetu waan balleessitee cal jettee akka Ani maaliin balleessa qaba? Maali guyyaa kana waan dhageesse maali rakkoo biraa jira ammas? Waan biraa narraa dhageesse? Duraan akkamittiin jira xabiidha. Duraan xabiin mana kana. Lakkee kaani gammachumaan fuulduraa isa harkaa gammachuma sana An gartee. gammachuun qabu. An gammachuu takka Ani bara waliin ammaan tanaa osoo yaameef balloon na duubattuu gartee fuuldura lafaa bineensa kanaas muka kanaas. Haa ta'a afaan kun maal si godha? Barga amma harkaa kanaan dura gartee harkaan waan daddalagin miti. Waliin si yaameef balloon keessumaan fayyaadaa keessumaan Keessi kun fayyaadhaa jenne. akkami an keessaa bijinni beeku keessi maali? Keessaan fayyaa inni jecha inni jeessan jechaan osoo balloon hin dhufneen aboo fayyinee jira gammachuun kanaa kana haa dhaga'u haa harku jeeti. Fayyuan abada yoo waraqaa as keessa malee. Waraqaa maali as An balloon kaa'e? manni isaa manni kiyya mana isaati. Arraas baruus haa taa'u. An balloon naa beetooliin nu fayyisu. Akkuma biratti Wayyoo rabbanaa. as jiraanna malee addaan nuti waliin nu fayyisu. Yoo waraqaa as keessa balloo saniitis dhugaa himte. Mee qoya Dhugaa naaf eenyu si bira gaarra guyyaa har'aan kanaas. Nama akkana na godhu jira duraan namaa si baase. Eh? Namaa si baase. Ani naa siima dawaan godhe jee deemu jira malee. Dawaa maal goota dawaa? Laa hawla Haa namarraa inni walaa haa namarraa inni haa hojjetuuti sittuu hidhan. Akkamiin natti Sitti hin bu'an? hidhan alaama nama laaltee deemu jirta hajaajoyte. Akkamitti ani manuma keessaan jiraafiti eega gartee gaasa rabbii sababa ballootiin nu waliin dhufne booda balloon akkanaa miti kan isaan fixadhaa jee sababa saniifin dubbiin dhumatte gammachuma sana haa dhageenyuu waliin balloollee gammachuu sana harku. Gisee dhufe haa gammadu jee deeman. Gammachuu takka na bira hin jirtu bal'aa wayii har'a nama dhufe kun guyyaa 3 4 deema. Dubbii tana afaan wallaaleet mataa jira malee awwayi bal'aa waliin hin fayyifne akka baate saniin murattee baateemi ani ilaali. Qoy ati ammaan tana guyyaa keessa ammaan tana maal agarte An warraan guyyaa tana? keessa itti jiru. Hai duuta Duraanis maal isi? ittiin jira. Amma giseen alaa dhufu kanas mana keessa jettee gisee teessu amma dirqamaan dhufte. Ta'uree mana keessa isaan dhaqa. Isaan dhaqa. Isaan dhaqa. Baloo keessa kan hin jenne haa ta'u garuu kaa rakkina guyyaa keessa ammas agarte waan dhageessin haa hima kaa maal taate? Waan dhageesse. Aha. Anatti naan beektu hangaanii fedhan dhage. An laa dhuguma sanii yoo waraqaa kan itti kan dhugaannaan kalaas fidaa kiyya ba'e kotti mana qaba. Sababa meeshaan tunis ta'e to'aa bara fitura Laa ani namni biraa kan itti fayyadamu jiru. Meeshaanu isin meeshaa deddeemtuu isinii. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah. Sababa akkamitti? Kanniisi jee waraqaa. Waraqaa Waraqaa maali? kan baate duba akkamiin Haa taa'ee waraqaa isaan isaa maa eessaa fide meen? Eessaa dhaqa. Dhugaan kalaas narraa beeka. Eessa dhiimbaa? Karaa feete deemka. Akkamiin Bakka eessa irraa dhiimbaa? dhufte deemka. Eessa bakka irraa dhuftu? Qaalitii biraa dhufte deemka. Qaalitii tammee qaalitii tammee beekan. Ani hin beeku laata. Afaan akkanaa hin beeku loosamaa. Sa qaalitii tammee naasoo ittiin dalate. Maal mataa isaa? Hayi. Haadha salmaan namni siin jaa. Ani haadha salmaan. Abbaa salmaan namni naan jaa. Siin jaama mucaa kiyyaan si jaaman abadan ganaa. Si jaaman an dhugaa. Eenyu jaama duuba? Wanna deemirraa dhala tapha itti deemtu sun bira. Lakki eenyu yaaman duuba yoo na yaamu baatan eenyu yaaman? Abadan mucaa kiyyaan. Si yaamanii? Naa yaamanii. Dur jirtii dhalaa Ni yaaman. yaamanii. Abbaan tolin ni yaamanii. Abbaan tolini. Abbaan tolin ni aadaa yaaman. Akkam jechuudha maal jechuudha? Wayii ati baaste. Lakki dur jiru waan dur hin jirre Amma baasin taan lakki. narraa us narraa dhiisan dubbii deebii. Lakka qaanfadhuuti waan hin jirre hin baasin guyyaa kana irratti namni dur jirtii ilmoo abbaan yaama malee haadhaan hin yaaman. Haasi yaamanii yoo jenne duraan hin jiru. Ati maballaan kun naa nyaasaa kana kaastummaan. Lakki, Amma ani- kaatee narraa deemte moota ka'anii dubbii deebii kan obboleessa. Sababa akkamitti Dhibba bakka do'ane sheekha namni sheekha ta'ee akkana waa balleessu kun hin jira. Ani waa yoon balleesse ragaa qabatamaa jiru tasa maal sirraa argame? Ragaa maali? Ragaa maali? Adduma ta'e maa akkuma Ragaa kaanitti ni fudhattee bireetti sana. Eessatti hin fuudhe san? Achi biree fuudhe sana. Hin fuudhe. Amallee amma kaattaa qoy. Asaba eeshaa hin cabsuu. Annan kaadin kaanan kaadin. Cabsuudha meeshaa akka godala amma. Nakkaadin kaatee nakaadde kana na arsita. Duu meeshaa mala kanaa keessa kiyya cabsite. Meeshaa kijinni hin beeku meeshaa irraa hin dalagu. Meeshaa irraa hin dalagu meeshaa irraa hin dalagu. Kan inni irraa deeman makana an harkaa ta'e fadhu. Gisee bal'aan deeme jala gabba'u. Gisee bal'aan na seene jala ol seenu. Ani laal bal'oo jechaan si dhiisu jira malee si jaaladhee si dhiisutti hin jiru mana kana. Haa duuba ta'e akkam taane duuba obboleessoo. Ijoollee hoo mashaakila gootee. Jeelle maanta si gee jeelle akka dhiiftee baatee beeka. Baatee mi? Sababa bal'aa godhattee mana kana taa'uun mamnuu hin jiru. Hai, inni maata bal'aan hangara dubbate. Ani jala si dheebifa hin jirtu inni akkas. Amma ati maa nurra gaddaa. Hin taa'u waraqaa naa kan. Waraqaa maal isa kana? Waraqaa naa kan loosamaa waraqaa naa Haa, kan. irraa deemi, irraa deemi, Hai, hin deemu isaan dhaqa. Gabbee irraa deemi, Hin gabbee. deemu waraqaa naa Dura kan gabbee loosamaa naa kan hin deemu. Na Deemu jeesu deemtaa dura eessatti hin deema waraqaan fadha. Deemu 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 deemu. Haa gattaa qotu qotu gattaa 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 qotu gattaa gaafas. Nurraa gaddaa. Haa irraa deemi gabbee gamma. Hai, kan hin deema. Ni Dura gabbee, faatii deemu gabbee faamaa irraa. jeelle Deemu gabbee irraa ilmaan deemu. gurraddeetti sirraa deema.